Ay nagaan siniif ta'uu hordoftoota hamboo YouTube akkam jirtu nagaa keessanii siniin jedha. Egaa nagaan ana bira jiru akka isin biras jiru abdiin qabaa hordoftoota koo. Nagaa kottaan suudhaanii har'a viidiyoo ajaa'ibaan sinii fidee dhufe jechuudha hordoftoota koo. Viidiyoo baay'ee itti kolfee dadhabee waljiniin kolfina jedheetuma sinii fidee dhufe jechuudha hordoftoota koo. Egaa Ayyuu fi Saayidoo akkasuma Imaan akkasuma Hawwii jechuudha. Jara kana arfan irraan dubbachuu dhufe jechuudha hordoftoota koo. Egaa akkuma argitanii gaafa hiidaa jechuudha guyyaa hidaayii Ayyuu fi akkasuma hiriyoonni guutuun isaanii Ayyuun illee Imaan illee Hawwiin illee akkanatti jechuudha taa'anii gaa waan ayyaana godhaa turanii. Kana keessatti gaa hordoftoota koo waan na kofalchiise Saayidoon Imaaniin gurshe jechuudha. Saayidoon Imaaniin gurshinaan Hawwiin immoo akkamuma Imaaniin gurshitaa. Maaliif Imaaniin gurshita jette jechuudha hordoftoota koo. Maaliif Imaaniin gurfamti maaliif gurchitaa Imaaniin jette jechuudha Ayyuuni. Saayidoon immoo Imaan dadhabaa bultee dadhabdeetti waan ta'eef jedheeni jechuudha. Kanaafi Ayyuun immoo maal jette asitti Hawwii ishii garaa qabdu hin gurshitu Imaaniin gurshitaayi. Hawwii kan garaadhaa qabdu hin gurshitu Imaaniin gurshitaayi. Imaan maaliif gurshitaa jetteen jechuudha. Akkasitti irratti wal lolaa jiru jechuudha. Hawwiin illee maaliif anana gurshi malee jettiin jechuudha. Anana gurshi malee akkamitti Imaaniin gurshitaa jettiin jechuudha. Egaa kana hundumayyuu jaalatamuun bakki dhufu kabajaa yoo dhiiraa kennanii jechuudha hordoftoota koo. Dhiirri tokko abbaa manaanii utubaa manaati. Manni utubaa malee hin bareedu jechuudha. Amma barbaade dubartiin tokko beektuu haa taatu, Ayyuu haa taatu, beektuu haa taatu, abbaa manaa booda jechuudha dubartiin. Maalillee yoo ta'e utubaa manaa malee manni hin bareedu waan ta'eef manni tokko utubaa malee hin dhaabna yoo jenne dhaabbachuu hin danda'u. Kanaaf Saayidoonis Imaan waan kabajaa qabduuf kabajaa qabdii gadi jalaa jetti waan taateef baay'ee jaalate baay'ee kabajaa jechuudha. Viidiyoo ofiisaa ta'u maaliif isaa ta'u jechuudha. Kanaaf ani wanti asirratti dubbachuu barbaadu Hayyuunoo qaata dhiiftee Saayidoonoo dhiiftee hiiktee jirti naan ta'u jettee dhiiftee jirti. Maaliif hinaaffaa ishii barbaachise? Maaliif hinaafuu ishii barbaachise? Maaliif kan hinaaftu? Maaliif hinaaffaa barbaachise? Jara jidduu dhattee galtee Saayidoo fi Imaan jidduu galtee jechuudha. Saayidoo fi Imaan jidduu galteeti adda baaftee jechuudha Hayyuun. Adda baaftee ofishiitii jidduu teessee jechuudha. Kanaaf hordoftoota koo namni tokko abbaa manaafis haa ta'u, ollaafis haa ta'u, biyyaafis haa ta'u, namuma kabajaa qabutu bareeda. Dhiiraa haa ta'uu dubartii namuma kabajaa qabutu nama biratti illee jaalala qaba. Rabbiin biratti illee jaalala qaba jechuudha namni kabajaa qabu. Kanaaf asumaan wantiin jechuu barbaadu Hayyuu fi Hawwiin irraa baradhaa Imaan irraa jechuudha. Imaan irraa baradhaa. Akkamitti abbaa manaa kabajan, akkamitti abbaa manaa faana jiraatan, akkamitti faayidaadhaa nama barbaadu qofa otoo hin taane inni kun mana qaba, inni kun makiinaa qaba, inni kun birrii qaba jettanii nama barbaadu otoo hin taane nama tokko eenyummaasaa jaaladhaa. Eenyummaasaa birriin hin barbaachisu miti hordoftoota kiyya. Birriin ni barbaachisa. Qabeenyi ni barbaachisa. Garuu qabeenyi nama booda dhufa. Qabeenyi nama booda dhufa jechuudha. Nama sana yoo qabatte, nama sana yoo qabachuu dandeesse, qabeenya sanallee argachuu dandeessa. Qabeenya sanatti illee bahuu dandeessa jechuudha. Amala fokkisaa baattee qabeenya qabduyyuu hin dhabda. Amala hin taane yoo baattee jiraatte qabeenya qabduyyuu hin dhabdaa jechuudha. Kanaaf wanti asumaan dhaamsa dhaamu